Akkam bareeda teessoon kun. Teessoo akkas ulfina qabeessa, surra qabeessa kana maaltu fidee as kaa'e? Argiteetti akka inni bareedu? Argitee? Teessoo kanarra utuun taa'e giiftii biyya kanaa ta'e. Biyya kana bulche mee maaltu natti hanqata? Teessoon kun naaf hin malu, akkam bareeda. Kanarra taa'e immoo giiftii biyya kanaa ta'uun qaba. Biyya kana bulchuun qaba. Giiftii biyya kanaa ta'uufan jedha. Argitee? Argitee teessoon sun akka inni bareedu? Argitee? Natu argate. Gumee walii. Ana kan arge. Anatu argate. Anadha. Argitee akka inni bareedu? Naaf hin malu. Surraa isaa simboo isaa ilaalte? Surraa simboo koo ilaalte? Teessuma kanaa anatu mala. Anatu argate. Teessuma kanaa anatu mala. Ana kan arge jalqaba. Giiftii ta'uufan jedha. Biyyattii kana bituufan jedha. Akkan Surraaf simboo koo ilaali. Akkam bareeda. Teessuma kana ilaali. Anatu irra taa'u qaba teessuma kana. Kottu natu argate. Ana kan arge jalqaba. Kan kooti. Natu irra Kan taa'u. kooti. Natu irra taa'u qaba. Kan kooti sin jedha. Teessuma Kan kanaaf natu mala. kooti. Uummanni maal ta'e sitti wal lolu sun obbolaa miti, maaliif wal loltu? Kana egaa. Maal taateen? Teessoo sana argite? Waan anaaf mal laal, surraa koo. Simboo koo ilaali, bareeda. Waan anaaf mal naaf mala jette kun amma dhufte. Ana kan jalqaba arge. Ana jalqaba Ati jalqaba argite. Anaaf mala. Anaaf mala. Giiftii ta'uufan natu argate. Ilaali mee, bareedu. Anatu argate. Hin bareedu, ilaali. Maalirratti wal dhabaa jirtu Giiftii isin? ta'uufan jira biyya kanaaf. Teessuma Anatu kana argate. ilaali. Ana ilaali. Wayyoo, kan bareeda. Naga dhiisa, na fudhataa. Kan kootu kun immoo amma dhuftee moo? Naga dhiis, kottu. Amma dhuftee moo? Silumayyuu isin irratti waan hin galle waan ta'eef anatu irra taa'uu qaba. Jalqaba kan Anatu surraaf simboo qaba. Teessuma sanaaf anatu mala. Waa'ee suuraa miti. Waa'ee suuraa irra hin jirru amma. Reefuu dhuftee isa deemuufi. Waan isin barbaachisu anatu beeka. Anaaf mala. Kanaaf anatu irra taa'a. Eessa irra taa'a? Anatu irra taa'a. Lama keessayyuu irratti wal dhabdaniitu anatu irra taa'a. Ati immoo amma dhufte. Naga dhiisa siin jedha. Naga dhiisa deemta. Hin teessu. Anatu ta'a. Maal taatanii? Jarreen kun lamaan jechuudha. Gaafa dhadhuuf dhaabatanii wal lolu. Qabbanaa. Maala qabbanaa? Ollaa bitan mirgaa sin dhaggeeffataa jira. Anatu irra taa'a, anatu irra taa'a jedhanii wal Na lolu. dhaggeeffatta. Waan anaaf malu, waan isin barbaachisu anatu beeka. Waan anaaf malu kun dhuftee, kunis amma dhuftee naaf mala. Silumayyuu erga isaan waliin gallee an dhaqee maaliifin teessoo kanarra hin taa'u? Teessoo? Teessoo kanarra hin Ilaalee hin bareedu? Jalqaba natu Teessoo? Anatu argate. Ana kan argate. Anaaf malu teessoon kun. Kan kooti. Ilaali. Eessa dhaqaa kun immoo? Eessa dhaqaa? Anaaf mala teessoon kun. Anaaf mala teessoon kun. Teessoon kun anaaf Teessoon Teessoon kun anaaf mala. Anaaf mala teessoon kun. Teessoon kun anaaf mala. Anaaf mala teessoon kun. Sinna nyaachise. Waan anaaf malu. Teessoon kun siluma isaa anaaf mala. Eessa dhufee irra taa'ee? Eessanni? Eessaa dhufe kun? Jalisi. Eessa? Maal odeessitu? Foon lafa jiru cululleen samiirraa wal lolti. Taama gadi. Taayitis gadi. Hin taa'u. Taayi. Taayitis. Barcumni kun, teessoon kun anaaf. Kanaaf amma akka wal hin arginetti dugda keessan olitti galagalchaa tataa. Galagalchi. Galagalchi. Galagalchi dugda keetti. Si loliin galle qaba. Sii kan na nyaachise. Jallisam. Qabin irraa. Dhagaa, dhaggeeffadhaa. Jaallattee dhageessa miti. Amma kan beekuu qabdan tokko yoo jiraate, seeraaf dambii ittiin bulmaata bara aangoo koo kana sittan hima. Callisi. Innis Sii kan na nyaachise kanatu kun. Tokko immoo kana. Dhageessu jarana. Bara koo keessatti, sirna bulchiinsa koo keessatti, lafti kan abbaa lafaatii hin qottaa, quunnaa 10 yoo gashite quunnaan 8 kan mootichaati. Maal jechuudha? Maal jechuudha? Kana gad jedhee akka gootanii. Ijoolleen kiyya maal nyaatu? Lammaffaa. Isa oduu walitti galagalchine akkamii waliin qonna? Hin ta'u. Wal arguu barbaanne. Guyyaa dilbataa osoo hin jedhin gara mana biraa osoo hin taane hundumtuu bakka bakkan qabataa, cita aamtuu mana ajjeertuu. Hin ijaarranne. Callisi, abbaa jaartuuf abbaa qaba. Maal asaara kuni? Hin taanu hin barbaadu. Lafti nuun taanu. Hin ta'an! Wal arguu barbaada. Ta'an! Hin ta'an! Teessuma koo! Taa'i gadi! Taa'i gadi! Taa'i! Taa'i! Fidi gumee koo! Fidi! Jilbaan deemaa fidi! Jilbaan deemi! Tifuuf! Deemi! Taa'i gadi! Taa'i siin jedha! Nu nyaachise. Fidi! Teessuma koo nyaachise. Kan jedhetti bulta. Baga ganaa daa'imta. Sagalee dhageessi nam tokko! Ani giiftii kee kan godhee si bushu. Dhufuu baatee jatee yeroo maaluma jinatti dhufteeti. Callisi. Garagalaachi! Garagal! Garagali fuula kee irraa! Garagashi! Kaa dhaabadha! Dhaabadha! Dhaabadhu siin hin jedhu dhaabadhu! Faarsi! Mootii faarsi! Giiftii faarsi! Mootii! Giiftii! Waggaa kitila biti naan jedhi! Jedhi! Ee hin taane hin taane hin taane hin taane wal qixxeessiti! Ee jedhi! Bara bulchiinsa kootii baratti giiftiin bittutti! Ee baratti giiftiin bittutti! Namni tokko gara teessoo kootii garagalee ilaaluu hin danda'u. Namni garagalee teessoo koo ilaalu lubbuu isaatti du'a murteesseera. Du'a murteessiteetta. Siyyuu kan dursu. Bara kootti akkas naaf gootu. Mana bulchiinsa koo madaalu. Mana giiftii keessa madaalu. Mana suurraa bareedina giiftii madaalu. Bareedaa isaa adii isaa naaf ijaartu. Mana bareedaa, mana ulfina giiftiitiif ta'u. Samiidhaa gaditti, lafaatii olitti mana bareedaa ajaa'ibaa naa ijaartu. Ka'i! Mo'eera. Akkamittiin mana samii olitti? Akkamitti mana lafaa olitti samii gaditti akkamitti isin ijaara? Taa'i! Taa'i! Gaaffii biraa. Garagali garagali! Teessoo koo ilaaluu hin dandeessu. Itti fufi. Wanta ittiin ijaaru qopheessaa isiniif ijaarra. Taa'i. Tokkummaa. Garagali garagali! Giifti kitilamu'aa. Sirriitti jedhi. Giifti kitilamu'aa. Kanan jedhu. Itti fufi. Bakki isaa eessatti ijaarama? Ijaaruun salphaadha. Bakka isaa kottaa nutti agarsiisaa. Bakka isaa taa'i taa'i taa'i. Egaa bara mootummaa kootiitti bara giiftiin bittutti namni tokko garagalee teessoo ishee ilaaluu waan hin dandeenyeef an giiftiin keessan dhufeen akka itti naaf ijaartan eessatti akka naa ijaartan dhufeen isinitti argisiisa. Elaa manichi kana fakkaata. Manichi kana fakkaata. Taa'i gadi. Taa'i gadi. Kottu. Bayyas. Si gaddas. Siina jedham. Baas ofitti. Hin qaanofte. Hin qaanofte. Baasi. Baasi baasi baasi. Iyyuma isaa baasi. Deebi'een bita. Kaa'i lafa. Taa'i gadi. As galagalaa. Akka baroota darbanii. As galagalaa. As galagalaa. Inni kun gaarii fakkaata. Dhugaa. Wal argine. Baroota baay'eedhaaf. Callisama. Wal argine. Baroota baay'eedhaaf dugda walitti galagalchitanii turtan. Sagaleen keessan fuulli keessan wal hin agarre ture. If arginee hin beennu mootii. If arginee hin beennu. Walis arginee hin beennu. Na dhageessu waadaan isiniif gala. Ani bulchiinsi koo akka waggoota darbee, akka baroota darbee miti. Seera haaraa qabadheen dhufe. Bulchiinsa haaraa. Hin dhaga'amu? Barri keenya bara misoomaati. Bara hojiiti. Najjannaa. Tokkoon tokkoo keessan waan isin barbaachisu hundumaa kan baratu, kan qotu, kan daldalu akka fedha fedha keessaniitti akka isin hojjettan barbaada. Mootii ajaa'ibaati kun. Mootii raajii. Raajii. Maal akkasii ta'uu barbaadda? Mootii kitilamoo an qonnaan barbaada. Investera ta'u. Tiraaktera fudhadhuu, qarshii si barbaachisu fudhadhuu, deemi investera ta'i. Tole mootii kitilamoo. Itti fufi. Horsiisuun barbaada loon danuu. Loon Ee loon danuu. deemi ooyiruu fudhadhuuti dhaqee horsiisi. Kitilamoo kitilamoo. Mootii kitilamoo. Ani lafa biyya kanaa hunda san harka koo jala akkasiin galchitan. Kanaan booddee laficha gurguree nan ijaara. Nan gurgura. Nan ijaara. Ee isan barbaada. Maal jechuudha? Lafa. Lafa kan harka koo jala akka inni galuun barbaada. Lafti biyya kana. Deemi. Deemi. Galatooma mootii kumamoo. Itti fufi gaashi. Kun mootii maaliiti gooftaadha? Mootii kitilamoo. Maal akkasii ta'uu barbaadda? Maal akkan ta'u maal akkan barbaadu beektaa? Wanta biyya kana keessa jiru hundasaa bunasaa maalsaa biyya alaatti ergu. Biyya alaatti immoo waan akka sibiilaa feerroo maal maal konkolaataa fa'a biyya kanatti gashee biyya keessaaf alatuun jedhin iddoo hundumaa deemee daldalu. Kanumaan barbaada mootii kitilamoo. Deemi. Deemi hojjedhu. Kana booddee waan isheen barbaaddu tokko tokko isheef waan hin kenneef bara bulchiinsa koo kanatti boqonnaa gaarii, haara galfii gaarii boqochuun barbaada. Taliile. Ijoo an mootummaa akkana argee hin beeku. Mootummaa akkana argee hin beeku. Mootummaa ajaa'iba. Anoo. Kottaa mee teenyee taasofna. Isinitti hin tolle? Baay'ee natti tole. Lafan barbaaddan isin. Kaaree meeqa barbaadda? Ankootti akka hin buune bal'inaan qotuun barbaada. Ati waan hundannaa baastee gashitu aannan anarraa ta'uusaa hin dagatiini. Dagatiin. Maal godha arge hunduma isaa alas deeme Paarisis Dubaayis deeme. An kan na aarsu waa'ee teessuma kootii sana ammayyuu garuu jireenya arge. Maallaqa argannaan maal godha? Maal godha? Teessoo. Nan lakkaa'ee. Nan arge. Nan arge fiixee jireenyaa. Birrii keenya qarshii harkannaa maalloo godha. Qarshii guddaan qarshiidha wanti guddaan. Obboloota. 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 Isin obboloota kooti. Hundi keessan obboloota kooti. Obboleettii mootii ta'e. Isin dhiifama obboloota kooti ka'i. Mootii. Obboleessa koo Ani obboleettii keetii. ka'i. Mootii. Darba achi dugda duubatti hin jedhe. Mugaa. Bara baay'ee rakkattan. Dhugaadha. Bara baay'ee dugda walitti galtan. Dhugaadha. Fuula walii kajeeltanii. Dhugaadha. Hafeera bari sun. Mootii kitila moy. Moy. Ati qofaan moy. Kan hunda keessaniiti. Teessumni kun kan keeti, kan keeti, kan keeti, kan keeti. Teessumni kun kan hunda keenyaati. Amma waa tokkotu jira. Moototni hundumtu waan godhan hin beekne tokkon isinii godha. Innis nama yaada keessan isinirraa natti fidu, anarraa isinitti geessu, nama akka garaa keessanii ta'e tokko sagalee keessaniin filadhaatii. As natti dhiyeeffadha. Sanii booda wanti hundumtuu sagalee keessaniin ta'a. Eeyyee. Eenyuun filanna? Eenyuun filanna? Eenyuun filanna? Eenyuun filla beektaa? Eeyyee, Daga Baasaa Badhaasaa. Mucaa san jaallatu san. Namtichicha- Namicha isa guddaa san. Daga Baasaa Badhaasaa. Tolee tolii galla. Itti olii galtaa Daga Baasaa. Hin ta'a. Hin ta'a. Eeyyee. Mootii waggaa kitilamooy. Daga Baasaa Badhaasaa filanneerra. Daga Baasaa Badhaasaa filanneerra. Argitanii? Sababa waan barbaadan isinii kenneef. Sababa fuula keessan. Filadhaan Natti naan filan. galagalchitanii. Filadhaan naan filan. Dhaggeeffadhu. Filadhaan naan filan. Kanaaf ani eenyudha? Mootii. Ani eenyudha? Mootii. Ani eenyu? Mootii. Kanaaf mootii waan isaan ta'u, waan uummataaf ta'u beeka. Kanaaf an waan uummata koof ta'u, waan anaaf ta'u turuskeetiin filadheera. Akkamitti? Mootii kitilamoo. Jechuu baattus mo'eera. Kitilamoo. Jechuu baattus mo'eera. Kitilamoo. Dhaggeeffadhu. Maaliif akkan si filadhe beekta? Jarra kana hin amanu. Waan isaan jedhan tokko tokkoon ituu hin hir'isin, ituu irraa hin hambisin, ituu hin hir'isin fiddee natti himta. Si galee? Mootichillee gaariidha. Mootichillee gaariidha. Mootiin kun isiniin taanee garuu ishii filannoo kanaa malee. Mootii akkana dinqii, mootii jaallatamaa. Akkam akka bareedu. Eh, mootii ajaa'ibaati miti? Dhugaa kee jette. Ibsuuf xiqqoo natti ulfaata. Mootii ajaa'ibaa, mootii akkatti naa bitu. Ay naa bitu bara guutuu. Waggaa kumaa moo? Jaarraa bitun jedhe jaarraa. Mootii sabni kun mootummaa keessan hin jaallatu. Akkasin aangoo kanarraa buutan barbaadu. Kanaafuu uummata kana hin amaniin. Yaada isaa addaan faffacaasi. Gargar isaan bittinneessi. Uummatuma kooma. Eeyyee, ilaa mootii. Dubartittiin isheen gurraattii sun mootii kana maaliif summii nyaachisee hin ajjeesu jechaa oolte gurra koo dhaga'e. Anuma kanama. Amma akkasitti. Itti dhiyaadhe, itti michoome, maaliifin utuu inni hin beekin hin galaafadhu suuta jedhee. Anuma kanaan sababan bilisummaa kenneef. Gargar facaasi. Ture. Ati yaada gaarii fide. Ati hubattuun awwa ifin si filadhe. Deemiitii tokko tokkoon ulfina mootiitiif daa'imaa yoo dandeessan mootii faarsaa. Kottaa jenna. Dafii ariifachiisi tokko tokkoon namaan. Sababan gaarii godhe. Akkana akkana akkana. Oo. Mootii taateettanii gammad. Mootii. Laammee. Ammanaa kan hin binne jira. Na dhaggeeffadhu. Mootiin si barbaadaa isa akka durii ma fayyuma utaalaa dhaqan miti. Gammachuun hin dhaqa. Ulfina isaaf gugguufaa. Gugguufaa dhaqi. Mootii waggaa kitila bitaa. Bichuu baattus biteeras nan bitas. Sii dhageessa. Sababan gaarii siif ta'e. Sababa akka barbaadde baatee galteef. Mootiin anaaf gaarii miti. Mootiin akkana na godhette deemtee odeessa. Dhiis kan koo. Kan koo rakkina hin qabu. An waan isiniif ta'u beeka akka gaarummaa kootti hin argadha. Obboleessi kee waan siin jedhu beektaati. Hin beeku mootii. Beektaa siin jedhe. Hin beeku mootii. Obboleessi kee ishiin kan keenya miti. Saba biraa keessaa dhufte, nama biraa, maatii biraa keessaa dhufte jedhee si ajjeesuu barbaada. Of eeggadhu. Kanuma si jedha soki. Mootii waggaa kitila biti. Deemi si haftes waamii kottu. Dafi ariitiidhaan. Burqaa. Oo. Mootummaan ribaa. Ilaamme. Maal jechuu kee? Ati mootiin taate. Ha? Mootiin si waamaa jiraati ulfina isaaf gugguufaa deemi. Waan inni sitti himu dhaga'i. Maal naan gugguuf hin jettuu ree? Gugguuf isumaaf anaaf immoo booddeen gugguufta. Mootii waggaa kuma mo'a. Dhageessa komeeti narratti dhiyeessatu waan ati naan jettu rakkoo hin qabu. Akka gaarummaa koo ittiin argadha. Asii kas. Si waan gurbaan obboleessi keenya gurraachisuu hin jedhu dhageesseetta. Kana kan ooyiruu maatii keenya gurgurate nyaate dhugee itti machaa ofirratti albaa galu siin jedha. Dhageesseettaa kana. Achi asanatti qubatti qabda. Of eeggadhu kana booda. Qophaan deemin. Obboleessa kee irraa of eeggadhu. Deemi fixeera. Mootii waggaa kuma moo. Mo'eera jechuu baattus deemi si hafte naa waan jedhe. Tokkummaa. Oo giifti. Mootiin si barbaadaa jira amma ulfina isaaf gugguufaa gara mootiitti deema. Anumaan himu. Mootii kitila mo'aa. Maarree miilla sinoo mootii. Akkuma siin jedhan dhuguma dhuddee qabeenya maatii keetiin magaalaa keessaa lafa maatii kee akkuma jedhan gurgurtee baadiyyaatti galteeti. Dhuguma edaa. Na dhageessa, waan ati komeen irratti qabdu kaasuun miti amma. Obboloota kee irraa of eegi. Qabeenya maatii keenyaa gurguree magaalaa keessaa nu godaansisiin jechaaru of eeggadhu. Xumuree irraa deemi. Mootiin maal maallatti hima? Burqaatuu kana natti yaada? Turuskeettu kana natti yaada? Nyaachisee obaase. Maal gaaddidduu koorra dhaabattaati? Maal fuuta gaaddidduu koorra? Qabbanaa'e maaliin si godhe? Maal qabbanaa? Maal maal jechaa jirtu? Tokkummaa asirratti dubbate. Afaan guuttee haasaa jirta? Shirri keenaaf galeera. Akka keessan taane koo natti mee mootiin akka keessan taane koo beekaa akkasin nan jaalladhu. Saliin! Gawwaamiin. Kan qotiyoon hiyyuuf maltu qacceen dursa iyyiti jedha Oromoon dubbii tokko. Maal dhabdi? Dursa dubbatta. Tokkuma na dhageessaa? Anaa kana horii abbaa keenyaa gurguree nyaatee dhugee machaa'ee mana isin ari'atee abbaa harkee wajjin bulu. Anaa taliile. Dhiisa lamaan keessan. Waan naan jette ani hormarraan dhageenye nama guddaa nama beekaa. Eenyuuni namni beekan suni? Mootiidha. Mootiin. Mootiin sinis si waamee ture qofaatti. Ati si waame moo? Si waamee ture? Waamamtee taati? Kottaa. Kottaa mootiin. Mootiin tokkummaa keenya hin jaallanne. Kottaa mootii gargar nu baasaa jira. Gootu. Kana booda yaaddoo teessuma kootiin qabu. Jarattii walitti naqee waggaa meeqa dudduubatti deebiseera. Kanaaf hamma seen walii galtee loltutti iyyuu kitila moo maal jechaa turan. Kuma kitila namoo an. Maalumaaf deemi waan isheen jettu dhaggeeffadhu nama nu jarattii kana. Deemi hin turrii immoo deebi'i. Ilaa mootiin Maal goon? tokkummaa keenya jaallachaa hin jiran. Kanaafuu akkana gochuu qabna. Mootii faarsinaa kottaa. Maal goone? Mootii faarsina. Xurumbaa kee fudhadhu. Atis faarsi, anis nan faarsa. Mootii kitilamoy! Mootii kitilamoy! Mootii kitilamoy! Mootii kitilamoy! Mootii kitilamoy! Kitilamoy! Mootii kitilamoy! Mootii. Ture? Mootiin gaafa faarfamanii jaallatu miti? Akkamitti barte baay'ee jaallatu malee. Dhugaa baay'ee jaallatu. Mootii kitilaa mo'an haa mo'an. Jaallatu miti mootii. Baay'ee. Isaanoo maal jibburee? Maal jibbu? Si duwwaatti ni makaru. Anuma qofatti nama tokkotti ni himu. Warra dhiiraatti ni miidhe. Mola. Maal jibbu beektaa? Tokkummaa keessan hin jaallatan. Tokkummaa keessan. Gaafa isin tokko taatanii isa qeeqxan amma kana waan teessumittirraa lafa buusu. Giiftii ta'uu qabda. Ati giiftii ta'uu qabda. In bitta. Giiftii ta'uu qabda. Giiftii ta'uu hin barbaaddu? Baay'een barbaada. Hin barbaaddu? Baay'een barbaada. Giiftiidhaati. Giiftii kitilamoy. Giiftii kitilamoy. Giiftii ta'uu qabda. Mootummaan kun kufuu qaba. Antaa garuu giiftii. Intaa na amanii. Taatee. Akkam sirraa bareedaan naa teessoo sanarra teessa. Durumayyuu kan kee tureem situ itti fayyadamu. Na jalqaba argatee. Kan keedha dhugaa. Waan tokko tokko nutti himta. Yoom yoom dhufu? Rakkoon qabu isa isinitti hima. Garuu giiftii ta'uu koo akkamitti naa mirkaneessita? Kottaa sirba giiftiidhaaf sirba. Giiftii. Gugguuf. Giiftii. Kitila boy. Hin amanu. Sirriitti jala. Giiftii kitilamoy. Giiftii kitilamoy. Akkuma isa silaatti sirriitti jedhaa. Giiftii kitilamoy. Giiftii. Gugguuf maal dhaabata? Giiftii kitilamoy. Naa ta'eera. Amma naa ta'eera. Amma maal gootu beektu? Akka amma magaalaa keessa naannoftanii mootii kitilamoo jettani. Akkasuma jecha masaraa mootummaa bira kottaa. Ani immoo akka inni teessoo isaarraa ka'ee. Siin simatuun godha. Yeroo inni teessoo isaarraa ka'ee gara keessanitti adeemu ani immoo irran taa'a achi daqiiqaan irra taa'ee kaastanii giiftii kitiloomoo giiftii. Jennee giiftii mootii kitilamay mootii kitilamay mootii kitilamay mootii kitilamay. Jechuu baattanis mo'eera. Ituuti amansiisuu baattee, ituuti itti himuu baattee, akkuma baroota beekamu hojiin keenya beekamu tokkoon tokkoon. Mootii kitilamay mootii kitilamay mootii kitilamay mootii kitilamay mootii kitilamay mootii kitilamay mootii. Namni tokko si siqin natti siqin. Namni tokko akkasi siqin. Kottu kottu fiigi kottu taa'i akkuma barte. Deebi mootummaa wajjin hojjetu kun hin amanamne giiftii ta'uun siif hin malu. Taa'i kottu taa'i kottu. Maal inni wacni kun immoo? Maal inni? Maal inni? Maal inni? Maalan dhaga'aa jira? Qe'ee abbaa hin qabne godhanii asiin hin wacu, kaabaan hin wacu, kibbaan hin wacu, bahaan hin wacu, dhihaan hin wacu. Maal isinittiin dhaga'amuu maaf cal jettani? Iyya kana maaliif akkasumatti ustanii dhaggeeffattu? Maali waan isaa garuu? Maali waan isaa sintu yaa? Eenyutu iyya? Maal taataniiti iyyitu? Walii galuu dadhabne. Walii galuu? Maa irratti immoo walii galuu dhabdan? Kunoo teessoo Yeroon kanarra. sin dhaggeeffadhu sagalee keessan afaanuma tokko dubbattu. Waluma fakkaattu. Obboloowwanis fakkaattu. Firas fakkaattu. Maal taataniitu immooti kan si walii galuu dhabdan? Kunoo teessoo kanatu wal nu nyaachisa. Teessoo kana Koo irra taa'ee nan bu'e. Ammas hundumtu taraa irra taa'ee maraata. Teessoo kana fuudhee yookiin achi darbadhee ishii cabsaa yookiin abbaa irra taa'u nu fida. Fala isaa wallaallee irra miti. Kanuma walii galtee qabu. Teessoon illee hin cabu, abbaa qaba. Harkati irra teessee eegga uummatan tajaajille sin keessaa eenyutu irra taa'eera bira? Teessoo kanarra taa'uuf fala barbaaddu? Baay'ee gaarii. Oromoon waaqatti bula. Waaqni dhugaa dhashe. Dhugaan Oromoo dhashe. Oromoon immoo Booranaa Abbaarentuu dhashe. Oromoon sirna qaba. Sirna ittiin buluu qaba. Aadaa qaba. Duudaa qaba. Sirna isaa, aadaa isaa kan ittiin uumaa namaa hundumaa ittiin bushu kan uumamaa qaba. Kan lafaa kan waaqaa qaba. Kan ammoo bakka itti tumatu, bakka itti wal dhaggeeffatu, bakka itti wal mari'atu, bakka itti taa'umsa isaa murteeffatu qaba. Achan sin geessaa achitti mari'attanii walii galuuf qophiidha. Hundi keessan walii galtanii itti amantanii keessa deebi'uun hin jiru. Wal loluun hin jiru. Achi jala yoo taa'an tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa dhugaa mirkaneessuuf jaalala, jaalala dhuma hin qabne mirkaneessuuf walii galtanii akkas taanaan beenaa hundi keessanuu na duukaa bu'aa odaa jala teessanii mari'attanii rakkina keessan hundumaa hiikkattu. Kottaa na duukaa bu'aa.